بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا داوتوتا وبليانكيا كقالي كان فقو في ديهو جرتن بكجرتنتي نجيني ربي اسمولين هاجرته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو ججباتو مالتي جرتو إلمان آية جر جئي بري أرقف هاتالو اللبوف سبو جرتني جيبر آي هاتشي جرتو جيبر يرو غرغري نمدي بمو وابلاشي في جنة وأكنمتي هاتالو جرتو هنجنة yeroo gargarii jireenya akkanaa jiraachuurraa dhiisime waan dubbatanii nama dhiba. Keenya kun baay'ee tokko nama dhiba, hedduu nama dhiba, akka malee nama dhiba, akka malee nama laaleessa, akka malee nama dhukkubsaas. Maali dhiiroo, maali musiibaan buute tun? Mee tasgabbiin haasoo mee jara keenya. Dhugumaan ni jirra jennee amma nuti rabbii duratti illee himachuuf deemna. Guyya tokko nama hogganaa TV Islaamaa, TV guddaa yeroo jalqabaatiif TV afaan Oromootiin shirkii dhodhoosee toohida mul'isee dukkanarraa ifnanatti ummata keenya babaase. TV Nuural Hudaa kan hundeesse rahmata rabbiitiin. Sumayyoota waliin, Ammaaroota waliin, obboleeyyan keenya kanarraan tana mana hidhaa Suudii keessatti ajjeefamaa jiran, beelaaf saaxilamanii beelaan du'aa jiran, dhukkuba cittootiif saaxilamanii dhukkubaan du'aa jiran. Sumayyoota, Ammaaroota kaleessa Nuural Hudaa gadhaabani. Kaleessa biyya teenya yeroo gargaarsa barbaaddu, yeroo rakkoon beelaatii fi rakkoon adda addaatti dhuftu kan dura obboleeyyan Saudii dura dirmataa turan turre duba. Obboleeyyan keenya kan shamarree, kan dhiiraa, xiqqaa fi guddaan isaanii osoo nyaatanii hin qufne, osoo uffatanii hin gammanne, ummata keenya kan rakkoon beelaatii fi rakkoon adda addaa isaan rakkoo dhukkubaatii fi rakkoo du'aatiif saaxilaa turte, hongeen akka malee isaan miidhaa turte, warri dura dirmataa ture, hatta warra Ameerikaa durallee dhugaan isinii mabboo, warra gartee obboleeyyan keenya kan Saudii jiru duba, keessattuu lammii keenya, hawaasa keenya achitti hidhaman, ajjeefamaa jiran, reefki isaanii obboleeyyan isaaniitiin foon obboleeyyan keessanii reefka keessanii fuudhaa nyaadhaa jaaniin. Engadda laayivii waraabeetiin ture laalaa turtan mana hidhaa keessa. Shurxaan ogguunii fi aboo namni nurraa du'e as keessatti mana hidhaa keessatti foon isaa reefki isaa as keessa nurraa du'e jaaniin. Foon isaa cicciradhaa nyaadhaa jaaniin. Billaa aleekum. Waan kana waan mana obboleeyyan keenya kan mana hidhaa keessa jiran jecha isaaniiti. Abboo namni nu harkatti du'e beelaan, namni dhukkubsatee nu harkatti du'e jaaniin shurxaadhaan. Foon san cicciradhaa nyaadhaa nun jaanja obboleeyyan keessan. Duuba wanni na dhibe jara keenya maali majlisni Oromiyaa kan Islaama bakka bu'u kuni dhugumaan ummata muslima Oromoo fi Oromiyaa bakka bu'amoo haqiqatan haa wal gaafannu. Mootummaa Itoophiyaa bakka bu'amoo hawaasa Islaamaa Oromoo fi Oromiyaa bakka bu'a. Majlisa federaalaa hin gaafatin dhis, majlisa federaalaa hin jiru bakka. Federaalii mootummaadha dhis. Kan majlisa Oromiyaa xiqqoollee safuu qabu, hayyoota nuti irraa baranne, ulamoota nuti irraa salfannu, ummata gurguddaa, ummata nuti ija keessa laaluu hin dandeenye. Maqaaf achi gubbaa jiramu, eengadda gabbaanii
onnatanii akkasitti dubbataa turan waa'ee dhaabaatiif waa'ee siyaasaa waan beekanii fi waan garii waan isaan dhaggeeffame jechuudha. Ummata keenya kan hidhaa keessatti tortoraa jiru, ummata keenya kan hidhaa keessatti ajjeefamaa jiru, akka ulamaa gamtaa Oromoo fi Oromiyaatti ibsi ejjennoo maaliif hin bahin? Qaama dubbiin kun laallatutti xalayaa maaliif hin barreeffamin? Afaan Arabaa nurra beektan, nurra dhageettii qabdan ummata mootummaa Suudii biratti, nurra ummata addunyaa Islaamaa Arabaa biratti illee dhageettii qabdan. Aangoo teessayyuu irratti fayyadamtanii ummata keenya hidharraa hin baasne. Keessattuu ummata muslimaa Oromooti kan biyya Suudii jiru obboleeyyan Islaamaa tanan dagatina. Oromoon keessattuu biyya Suudii Islaamaa keessatti waadamaa, ajjeefamaa, fannifamaa jirtu ummata Oromoo muslimaati. Dhimmi kun dhimma majlisa Oromiyaa Islaamaati. Jarana Rabbii sodaadha, Rabbii sodaadha. Waan takka yoo hin dandeenye dalagaa san gallakkisaati deema. Hin jirtanitti isin beena jechuu gusan Rabbii keenyaa gaditti humna teenya waan dandeenyu walitti corannee waan dandeenyu goona. Akka majlisa Oromiyaa Islaamaa tokkotti dhimmi kun dhimma isin laalchisu. Nuti iyyine, imbaasitti xalayaa barreessine, UN'tti xalayaa barreessine, bakka barbaadametti dhadhawaa jira. Garuu isin keessattuu ulamaa'iin Islaamaa tan Oromoo biyya Saudii keessa jirtan, billah alaykum Rabbii keessanii ja'aati ummata kanaaf waan gootan godha. Ulamaa'iin keessattuu keessaan nutti dawwaltanii, nutti barreessitanii, mootummaan Abiyyii kun mootummaa irra caalaadha ummata Oromootiif kanaatu irra caalaadha jettanii natti barreessaa turtan. Maqaadhaaf ulamaa gurguddaa taatan. Rabbii sodaadha. Kana ka ummata keenya gaafa mootummaan wayyaanee jiru ummanni keenya mana Suudii Arabiyaa keessatti akkanatti ajjeefame, akkanatti rorraafame, akkanatti midhamaa ture. Kana sunsani maali badiin ummata Oromoo kan Saudii? Badiin isaanii maali? Lammii birarraa maaliif addatti ajjeefaman? Addatti maaliif hidhaman? Addatti maaliif rorrifaman? Kana ka isin wal gamtaa walgahii biyyoolessaa mootummaa yaamaa jiru kanarratti kan nagee labsitan. Biitii Itoophiyaadhaa biyya Habashaa, biyya gartee nagayaati, biyya gartee Itoophiyaa tana namni balaaleeffate, namni Itoophiyaadhaan morme, namni Itoophiyaadhaan lole, akka nama rasuulaatiin lole nuun jettan alayhi salaatu salaam, akka nama gartee amantii Islaamarraa behe nuun jettan hin gaddatuba. Obboleessoo kaleessa mootummaan kun waan bira dabree Jawaar Mohaammed hidharraa ni baasan jennee eegaa turre. Isa bira dabranii maatii isaatii fi doktorallee waliin hidhan jechuu. Waltajjiin marii biyyoolessaa ja'amee yaamamaa jiru kuni mariidhaaf yaamamaa jira, nagee buusuuf yaamamaa jira. Akkas jettan. Garuu kan ammaas deebi'ee lafa jala hidhamaa jiru, ajjeefamaa jiru, waadamaa jiru ummata Oromooti. Harargee keessatti boombii dirooniidhaan ummata fixaa jiran, Walloo boombiidhaan fixaa jiran. Mee biyyuma ummata saba biraa ta Oromoo fi Oromiyaa hin ta'in ta isaan boombiidhaan haleelaa jiran tokko naahi. Rabbii sodaadhuti, maqaa Rabbiitiin si qabaati. Biyya mootummaan phiphiidhaa ta Oromoo fi Oromiyaan keessa hin jirre, biyya sabaa sablammoota biraa, naannoo biraa, kutaa biraa ta Oromoo hin taane tan boombii dirooniidhaan mootummaan kun haleelchaa jiru naa himi. Akkamitti ulamaan teenya, sheekootiin teenya afaan guutuudhaan dheengadda gabbaatanii mootummaan kun mootummaa nagayaati jettan, sadarkaa awliyaa Rabbitti achisiistan, gabricha Rabbii ka Rabbi jaalatu gootan, xiqqoo malee akka waan nabiyyi nutti gootan, akka Qur'aanaa fi hadiisni nama kanaaf bu'e nutti gootan. Arra maaliif gabbaatanii dubbachuu dadhabdan? Dhugumatti shari'aan Islaamaa akkana nu barsiiste? Dhugumatti itti gaafatamummaan isin fudhattanii arra aangorra jirtan kuni ummata keenya kan Saudii keessatti ajjeefamaa jiru,
miikaa gartee qushaashaa uffatee jiraachaa jiru simidarra qabbanaan halkanii fi guyyaa rafaa jiru nama 300 gahu har ruumii ghurfaa tokko keessatti walitti hidhanii waliin bakka takkatti ajjeesaa jiran kun yoo gabbaatanii isin dubbachine kanaaf walgayyoo hin goone kanaaf ibsa ejjennoo kan baasne kanaaf marii hin goone sheekotiin daasporaa ulfadhaa galatooma dhengadda Khadiir martuu rabbi irraa haa jaalatu deeggarsa gargaarsa gootaniif hedduun itti gammade akka nama tokko dhalataa muslimaa tokkotti ittiin gammade obboleessa keenya kun akka gartee muuziqaa deebi'ee maallaqa barbaada akka gartee badii hin daliineef isa hamilee isaatiisuudhaaf isa deeggaruuf gochi isin gootan gocha godhamuu qabu gocha isin irraa gammanne rabbi illee isin irraa gammadu jenneeti isin kadhanne duuba isinoo lammi Oromoo irraan dhalanne eessa dhalattan isin Oromoo fi Oromiyaa keessaan dhufne dhimmi ummata Oromoo isin yaachisu dhimmi ummata muslimaa isin yaachisu ummata Saa'udii keessatti hidhamee ajjeefamaa jiru maaliif akka gamtatti walitti dhuftanii sagalee ta'uu ooltaniif maaliif akka gamtatti akkuma kaleessa waan gari gamtaadhaan dabarsitanitti maaliif gamtaadhaan sagalee ummata Saa'udii hidhaa keessatti ajjeefamaa jiruuf sagalee ta'uu baantan dadhabdan obboleeyyan keenya kan Baalee keessatti beelaan hongeedhaan dhumaa jiruuf gamtaadhaan ganzaba maaliif sassaabuu ooltan obboleeyyan keenya kan Booranaa keessatti beelaan dhumaa jiru maaliif gamtaadhaan maallaqa sassaabuu fi ooltan maaliif hin gargaarina maaliif hawaasa gabbaatanii hin labsina dubbiin keessan nama dhibe yeroo gargarii wanti isin dhengadda gootan hedduun itti gammade akkasumatti itti fuufaa Baaleef sagalee ta'a Booranaaf sagalee ta'a hidhamtoota Saa'udii jiraniif sagalee ta'a dirqama keessan baha tokko san ulamaan biyya keessa jiran ijarraa illee noofalcha waan kanee hun dubbadhu rabbii khiyyarraa subhaanahu wa ta'ala guyyaa tokko najaan hin bahjee itti duba nam tokko xiqqeessuuf nam takka arrabsuuf hin jiru if qulqulleessuuf illee hin jiru komiin isin dhiyeessu waliin keessa jirra duba xaalibuu riidallahi hidhame gara hidhamtoota keenyaa dabarru Jawaar Mohammad hidhamuu isaa siyaasaadha jettanii hin dubbattan siyaasaaf hidhamee jettan wanni siyaasaa rabbii biratti akka waan haraamaa ta'etti dubbatuun akkasitti gariin keessan akkasii hubattanii jirtan okay I respect that Jawaar Mohammad hidhamuun Hamzaa Booranaa hidhamuun Hamzaan Booranaa muslima Oromoodha akka amantii muslimaatti dhimmisaa dhimma keessan isni guyyaa tokko Hamzaa Booranaa dhimmisaa dhimma keenya jettee ajandaa godhattanii hojii godhattanii dhimmasaa maatii isaatiif maallaqa guurtan hidhamtoota keenya kan hidhamanii jiraniif kan Oromoo kan muslima ta'aniif akka ulamaatti akka sheekootitti dhimmi isaanii dhimma keenya jettanii isni gurus hin agarre maatiin isaanii har'a waan nyaatan hin qaban gariin isaanii beeka kanarratti maaliif yaaddoon isin tak ulamaan biyya keessaatiif kan alaatilleen lam okay xaalibuu riidallaan takka shanee ta'uu dhiisiti gara shaneen baateellee behellee hin beeku an akkaan of beekuttiin isa beeka waa'ee dhimma siyaasarratti komachaatiin turan akka nama tokkotti maaliif sodaatanii sheekootiin biyyaatu maaliif taa'anii maaliif hin dubbanne jechaa turre innaa dhimma amantii kana qulqulleessee of eeggannaa godhuu keessaa kan ka'e xaalibuu riidallah waa'ee siyaasaa TV Nuural Hudaa irratti hin dhiyeessan ana mataa kiyya sagantaa muhaadaraa gorsa adda addaatiin achirra dabarsaa ture yeroo hedduu gorsallee akkaan dabarsu ajajaa fi dhaamsallee naa dhaamaa turan dhimma siyaasaatiin waan wal qabateef jecha ani TV Nuural Hudaa irralee irraan if qoxxabe jechuudha sababaa kiyyatti TV'n kun rakkoorra hin bu'in isaanillee dhimma siyaasaa hagas takka balaaleffatan hagas takka irraa fagaatan namni kun nama siyaasaati miti
nama dhimma amantii irratti hundaa'ee ummata islaamaa waa barsiisuu irratti ifnan agarsiisaa ture jechuudha. Xaalibu Riidallah waa'ee shanee keessallee hin seenu, waa'ee kaafaa'u keessallee hin seenu, waa'ee mootummaa keessallee hin seenu. Hagaan an beekutti taan rabbiitu isa beeka. Sheetichi kun dhimma amantii islaamaa qofa irratti hundaa'ee waa gaggeessaa ture. Haa jennu obboleeyyan isaa jidduu rakkoon har'a argamte. Obboleeyyan isaa kan muslimaa koree waliin hojjetan warroota waan kana waliin hundeessan rakkoon dhufte. Rakkoon isaan jidduu dhufte sun majlisni Oromiyaa jidduu seenee araaraan waan kana akkamiin fixuu dadhabe. Takka mootummaan isaan bira dabree haga obboleessa keenya kana arra sheeticha islaamaa kana gaafa hidhu majlisni Oromiyaa maal godhaa jirtan? Namni izanni isinti badaa jira. Gabbaati ibsa baasaa. Dhimma Xaalibuu Riidallaatii wal qabatee waan godhaa jirtan, waan hojjechaa jirtan hawaasaaf ibsaa. Hawaasni isin hoggantan kami? Hawaasni isin kabiraa ka hoggantanti jira. Oromoo islaamaa tabiraa malee tabiraa jiraate isin hoggantan. Gabbaha mootummaa waliin waan godhaa jirtan hundallee dubbachuu baattan jara keenya nuu obsaa mootummaa wajjin haasawaa jirra. Dubbii Xaalibuu Riidallaa fudhannee harkaa qabna. Manguddummaa mootummaa fi ummata isaa walii wallale jidduu taa'aa jirra jettanii ibsa nuu kennaan jirtan. Haga namni asirratti gabbee haqqisu, haga namni isin arrabsu, haga namni isin balaaleeffatu, haga namni isin jibbuu maaliif eeydan? Takka maaliif nama ofiif summi itti uumtanii akka inni summi haqqisu maaliif gootan? Xaalibuu Riidallaan dhaaba siyaasaa tokko waliin hidhatan qabu. Xaalibuu Riidallaan siyaasaan isaa amantii islaamaa barsiisuu fi gaggeessuu ummata islaamaa ifnanatti baasuu qofa kan nuti beeknu. Walaa nuzakkii ala Allah yadaa. Taan rabbiitu isa beeka. Hagaan nuti beekutti ani akka nama dhuunfatti namni kun waa'ee siyaasaa Nuural Hudaa irratti akka hin dubbanne nuuf nama dhaamaa ture jechuudha. Waa'ee siyaasaa Nuural Hudaa irraa akka hin finne nama dhuunfatti natti dubbataa ture. Namallee natti himaa ture jechuudha. Yeroo Nuural Hudaa irratti dhiyaadhu keessattuu gaafa Nuural Hudaan gargaarsa guddaa barbaade jedhanii akka daayispooratti gargaarsaa godhamuuf jedhan rabbii jaatii hadaraa waa'ee mootummaa achirratti faarsuu fi abaaruu fi mootummaa kana tuttuquu waa'ee siyaasaa nutti hin dubbatinaa jedhanii nu dhaaman jechuudha. Hagas takka mootummaa kanarraa if eegan. Hagas takka siyaasarraa if eegan. Jara keenya namni arra hidhame kun ija islaamaati. Dhaggeeffadha. Waa hedduufiif qabnee taa'u jirra malee waa hundan dubbannu jenneetti taa'u jirra malee sababaa keenyaan namni arraan tana hin galaafatamiin lubbuun namaa takka hin bahin jenneef qabaa jirra. Obsine hayyootaatu lafa san nu dura jennee if qabaa jirra. Naman dhibu warra nama kakaasuu fi waa balleessu naman dhibu warra. Garuu immoo ni obsine. Isin eegaa jirra. Majlisa Oromiyaa eegaa jirra. Yoo hidhamuu isaa keessa harka keessaa qabaattan nu hima. Yoo hidhamuun isaa ka isin gammachiiste nu hima. Nuti waan hin beekne keessa hin dubbannu hin seenu jennee firaa taa'aa jirra. Isin eegaa jirra. Garuu hawaasni burjaajawee jira. Garaan nu madaawee jira. Wanti nu dhibe tokko eenyu balaaleeffannee eenyu faarsinaadha. Rakkoon tun rakkoo obboleeyyan jidduutti harkamte saniif nu dhibe wanni gari. Kana keessatti mootummaan hireetan itti fayyadamee Xaalibuu bifa inni hidharraa itti bahuu hin dandeenye maqaa shaniitiin fuudhee hidhee jechuudha. Kan kana godhees obboleeyyanuma. Obboleeyyanuma islaamaa laa ilaaha illallah jedhutu kana godhe. Summiin tan nyaata keessaatiin nama dhiba hoggayyuu. Summii halaalaa ifirraa eeguu dandeessa. Tan nyaata keessa jirtu ifirraa eeguu hin dandeessu. Kan nu nyaatu mana keessa jira jarana. Kan nu balleessaa jiru mana keessa jira. Majlisni Oromoo fi Oromiyaa jedhamu ka Islaamaa dhimma kana rakkoo hawaasaa gadda hawaasaa keessattuu waan dhimma amantii Islaamaatiin wal qabate yoo abbummaa fudhattanii abbaa itti taatanii dhimma kana hawaasa burjaajeef ifnana
ibsa bal'aa kennitanii tasgabbeessuu baannaan rakkoo kana booda dhufuuf itti gaafatamummaa akka hin qabne beekaa nuti hundinuu isintu itti gaafatama rakkoo kana booda dhufuuf. Lubbuu namaa baatuuf dhiiga bahuuf rakkoo argamtuuf balaa dhufuuf ani Naasir Hamza ittiin gaafatamu nam takka illee ittiin gaafatamu qeerroon ittiin gaafatamu isintu itti gaafatamu ta'a gatii bahuuf taa'u yoo dhimma kana xiyyeeffattanii rakkoo jirtu gingilchitanii obboleeyyan jidduu araara buustanii osoo isin jirtan rakkoon tun isin bira dabartee mootummaa harka seenuun fafa xiqqeenya kun dhimma uummata Saa'uuditti hidhamaa jiru ajjeefamaa jiru rarraafamaa jiru dhimmi isaanii yoo dhimma keessan hin taane rakkoon isaanii rakkoo teessan yoo hin taane kan siyaasaaf hidhamu sodaa lubbuutiif hin dubbattan kunoo ridallaan siyaasaa kam keessa jira paartii kam keessa jira rabbii sodaadhaati dhimmi inni hidhameef dhimma dhuunfaa rakkoo ummata hojjettoota waliin hojjetu jidduutti argame gabaabatti dhimma santuu deemee dhimma siyaasaa shanee ta'e akkamitti osoo isin jirtan waan kana dhiibbaa gootanii waan barbaachisu gootanii akkamitti isin rakkoo tana eewaluu dadhabdan eega rakkoon argamte maaliif mana hidhaa keessa tura osoo isin jirtan engadda gabbaatanii mootummaa kana nuuf faarsaa turtan mootummaan Harargee boombiidhaan fixaa jira kun hundinuu naannoo Oromiyaati majlisni naannoo Oromiyaa kan Islaamaa dhimmi amantii Islaamaa salaataa fi zakaa fi hajjii fi soomana qofarraa gaafatama lubbuu ummata Oromoo muslimarraan gaafatamtanii maali kaayyoon keessan maal na dhibe man antum naam sheekootiin daasporaatoo maal godhaa jirtan eega nuti waa balleessinee booda lafaa ka'uu deemtanii su'aal hogguu nuti waa balleessinee booda gabbaatanii kitaaba beeytaniif hin beeyne raddii barbaada afaan mimmi'eeffattanii jeynoota muslimaa eegdoota amantii islaamaa if fakkeessitanii leencoota islaamaa if fakkeessitanii nama amantii islaamaaf dhaabbate if fakkeessitanii badii argamteef kaatanii dubbattan gaafa akka Naasir Hamzaatti waa tolchuudhaaf waa balleessu gabbaatanii dhiirummaa mul'ifattan wal beena bar wal beena feen antum eessa jirtan arraan tana kan hidhame obboleessa keessanii miti mootummaan haa hiikuu jettanii sagalee taatanii fi jidduu obboleeyyan rakkoo jirtu haalaalamtu jettanii furmaata godhaa jettanii majlisatti dhaamtanii gaafa nuti akka waa beeynutti akka nutti mul'atetti waa tolchuu lafaa kaane immoo warri dura gabbaatanii raddii godhuudhaaf kitaaba haga beeytaniif hagam beene kaan Google keessaa barbaaddanii nurratti gattee kitaaba fatwaa baasuu nurratti tireeningii gootan gabbaatanii mootummaa kanarratti fatwaa baasuu maaliif isin dhibe obboleeyyan keessan kan Saa'uuditti hidhamaa ajjeefamaa jiru fatwaa baasuu maaliif isin dhibe why nu dhibe yeroon gargari maaliif callisuun keessan kun maaliif waan dirqamaa irratti xiyyeeffachuu qabdan istanii waan dirqaman ta'an irratti xiyyeeffattan naam والله مشكلة كثيرة والله مشكلة كثيرة جاي قال شيء نمدي بايدو باي تكون نمدي با على كل حال مجلسنا أوروميا وان كان إما طالب يريد الله أبأتي تاتني أكابت أكا إلما كيسنت أكا عالم كينيت أكا أستاذ كينيت إما إسا كان يوني في قباتني إفسا حواسة تسقبيسو في takka obboleessa keenya hidharraa baasuu baannaan rakkoo dhufuuf dhiiga bu'uuf balaa bu'uuf gatii lubbuu baatuuf ani ittiin gaafatamu isintu itti gaafatama rakkoo dhufuuf itti gaafatamummaa isintu qaba namni isin eegaa jira kabajaatee isiniif callisaa jira
ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ።